Guyyaan har'aa Janawaarii 27 bara 2026 akka lakkoofsa warra faranjootaatidha. Sharafa guyyaa har'aa hin dabale moo hin qannase kan jedhu isinii qabadhee dhufeera. Karaa gabaa gurraacha akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaa karaa lamaaniin isinii qabadhee tan hin dhufe kanneen akka Kanaadaa doolaaraa, Ameerikaa doolaaraa, Awustiraaliyaa doolaaraa, akkasuma Dubaay diraamii, Saawud riyaalii, Kuweet dinaar, Awustiraaliyaa kanneen akka Israa'el shiqil hundumaa isinii qabadhee dhufeera. Walumaa gala biyyoota 13 ol isinii qabadhee tan hin dhufe. Viidiyoo kanatti amma dhumaatti dhaggeeffattaniin argattu isiniin jechuu barbaada. Viidiyoo kana haga dhumaatti ilaala. Warreen isinii tole laayikii gochuun na jajjabeessa. Akkasuma warri maatiin hin taane maatiin haa ta'a. Natti dabalama isiniin jechuu barbaada. Warri sabiskiraayibiin godhe sabiskiraayibii godha. Gabanumaanii odeeffannoo sharafa maallaqaa kan guyyaa irraatti wal wajjiniin haa dabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaan doolaarii tokko 131 saantima 50 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo 98.73 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu baawustirniingidha. Baawustirniingiin tokko karaa 100.68 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo baawustirniingii tokko 189.38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaan doolaarri tokko 138.51 sharafaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo 57 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroo tokko 225.85 sharafaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu karaa baankii daldala Itoophiyaatidha. 176.50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaan doolaarri tokko 189.93 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo Ameerikaa doolaara tokko 151.60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet dinaarri tokko 620.38 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo Kuweet dinaarri tokko 484.60 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudidha. Saawud riyaalii tokko 50.65 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo 40.40 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51.71 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo 41.21 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen dinaarri tokko 503.79 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan dinaarri tokko 267.89 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shiqil tokko 61.09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50.60 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 493.78 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaan ruppiin tokko 2.0 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo Indihaan ruppiin tokko 1.68 sharafamaa ooleetiin jira. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatii qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan immoo komentii irratti naa barreessa. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa guyyaa hin gaddaarraa gadi bu'eetii jira. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa guyyaatti argachuun kan isin fayyadu anadha. Laayikii naa gochuu hin dagatinaa. Akkasumas sabiskiraayibii godhaa.
na jajjabeessaa haga xumura qophii kanaatti waan na wajjin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Haga qophii biraatti walitti deebinutti immoo nagaan naaf tura. Ciao.